Imalli kee eessa? Qubsuma kee hoo beeyta? Yaa jiruu addunyaa galma keessummoota namuu sitti waruu numa geggeessita. Maaliif keessummaatee bikka lama kootta? Moo abjuudhaan nyaatamtee galaan abjuudhaa itta? Moo abdii kutattee kuftee lafa ciiftaa? Abdii maaliif kutta, maaliif immoo hiraarta? Mul'ata kee boruuf maaliif gufuu taata? Qabadhu daandii dhugaa kan galma kee si geessu, daandii isa sirrii kan mul'ata kee dhugoomsu. Cubbuutu saare sirra dhugaa awwaalee nurraame afaan wallaallee bara. Kuftee lafa hin ciisin, humna kee jabeessi. Ani goota jedhii gootummaa kee mirkaneessi. Gufuun sitti baay'atee yoo si dhoorge imala, guyyaan sitti dukkanaa'ee yoo fakkaate galgala. Yoo rafuu dadhabdee safattee firaashii, gufuu sitti baay'atetti dhukaasi kilaashii. Wal dura deemnaan garuu har'atti waaruun jiru daandii namuurra dabru. Kilaashii kee isa sirrii isa boriif riqichaa, gadi qabii dhukaasi isattu daandii kee tolcha. Ilaamee yaa namaa kan abjuun nyaatame, kan abjuun isaa hiika dhabee mul'anni isaa hatame. Abjuu keetiif ganda dhayitee hiika isaa hin barbaadin, gadheen si fakkaattee gara jalaatiin sin haadin. Hai cubbuutu saare sirra dhugaa awwaalee nurraame afaan wallaallee bara. Looyi akka bofaa aadii akka leencaa, maaliif immoo maramtee akka qocaatti teecha? Maaliif mataa gombistee diina gammachiifta? Akkamiin sirba sobaa gadhee rakachiifta? Isa kalee ilaaltee of booda maaf mil'atta? Jiruu gaabbiin guute keessa maaliif gangalatta? Maaliif keessummaatee bikka lama kootta gariif tole ooltee hamaa araraata. Kan kalee dagadhu isa boriif tilmaami. Wanta boru dhufuuf har'uma dhimmami. Barreessaan Eeluu Aadam. Shaggaa Baadiyaatu subscribe nu godhuudhaan maatii keenya ta'a. Horaa.